Abbaan manaa ishee waan bareeduuf irraa fuudhee jira. Seenaa obboleettii keenya takka isiniif qooda. Ashamaa akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Ani jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii. Yuutuubiin koo baay'ee kufee waan jiruuf irratti hojjechaa ture ji'a takka guutuu ni beektanii. Waa'ee jaartiin kun kuftee gara isheetti goree viidiyoo hojjechaa turre. Yuutuubiin kiyya baay'ee dadhabee jira. Yoo isinitti laayikii gochuu hin dagatinaa. Yoo laayikii gootatti qolnaaf ka'a waan ta'eef yaada keessan obboleettii keenyaaf qooduu hin dagatina. Namoonni seenaan keessan ji'a darbe dura ergitanii maaliif nuuf maaliif akkasii warra jettan maalirra akka ture viidiyoo kiyya jala seenaa ilaala. Rakkadhee malee viidiyoo yoo hojjedhe kun waan guddaa miti, garuu immoo rakkoorra akka ture hundi keessan iyyuu hin beektu jechuudha. Asumaan gara yaada obboleettii keenyatti. Ani biyya Arabaa keessa waggaa hedduu jiraachuu baadhus hiriyyaan koo waggaa 12 biyya Arabaa keessa jiraatte na fudhattee anis ishee waliin hojjetachuu yeroon eegalu. Yeroon biyya jiru maatiin koo baay'ee harka qalleessa waan ta'eef isheenis paaspoortii fi waan hundumaa wanta piroosesii biyya Arabaa deemsisuu danda'u hundaa naaf guuttee gara biyya Arabaatti yeroo isheen na fudhattu anis baay'ee takka ishee jaalachuun sababiin isaa maatiin keenya walirraa fagoo yookaas immoo walitti iyyoos hin jedhamani, garuu fira kan jedhamu hin jira mitiire xiqqoo fira waan natti fakkaataniif isheen garuu hiriyyaa koo kutaa tokko amma kutaa 12tti waliin baranne waan ta'eef baay'ee na jaalatti. Haa ta'u malee biyya namaa kana keessattis jaalalli ishee osoo waan tokko hin hir'isiin gara biyya Arabaa kanaatti erga na fudhattee anis ishee waliin hojjetachuu yeroon eegalu. Mucayyoon kun biyya namaa keessa haa jiraattu iyyuu malee kushina Arabaa keessa ergi baatee waraqaa eenyummaa malee hojjechuu ergi eegaltee naannoo waggaa 8 waan fixxeettuuf, haa ta'u malee abbaa manaa addunyaa kanarraa bareedaa akkaan namni akkana bareedu addunyaa kanarra hin jiru yoon jedhe soba waan hin taaneef isheen garuu isa waan jaalatteettuuf baay'ee wal jaalatu. Isheenis baay'ee jaalatti. Hiriyyaan koo bareedina haganatti waan hin qabneef inni garuu bareedaa gal malee anis bareedduu waan hin ta'eef yeroo tokko dhukkubsattee osoo shintibeetii miicuu filaashii yookaas kilooreksii kan jedhan beektu mitiire fuula isheetti faca'ee baay'ee ishee waan dhukkubaa waan tureef mana kiimii ciiftee qoricha adda addaa dibaafii waan turaniif yeroo sana abbaa manaa koorraa ati silkii kaasii jechuun yeroo isheen lakkoofsa isaa naaf laattu anis isa waliin haasa'uu halkaniif guyyaa ergi isheen wayyitee uftes ana malee ishee waliin haasa'uu waan dideef suuraa adda addaa erguu fi viidiyoo koolii waliin haasa'uu inumaa naannoo waggaa tokko ergan waliin haasa'ee booda, haa ta'u malee ani kushinaa Arabaa keessa waan jiruuf isheen garuu waraqaa eenyummaa waan hin qabaanneef erga mana kiimii geessanii deebisanii fidanii booda ati waraqaa eenyummaa hin qabdu waan ta'eef akkamiin mana kiimii si geessanii qoricha siif kennanii jedhe yeroon gaafu isheenis manni kiimii qarshiitii naqamu hin jira jettee yeroo natti himtu isheen na goyoomsiti malee waraqaa qabdi, garuu bakka isheetti na fiduu dhiiste bakka biraa na hojjechiisti waan ta'eef ani dhugumatti waraqaa hin qabdu se'ee waanuma bakkee keessa hojjettu jedhee abbaa manaa ishee yookaas jaalallee isheetti isheenoo hin sobdii waraqaa hin qabdu alarraa ilma abaluu waliin maraatti kana fuutaa jedhe yeroo itti himu innis baay'ee tokko ishee jibbuun ishee balaaleffachuun ati eessa jirta alarraa hojjettamoo jedhe yeroo ishee gaafatu isheenis lakki ani alarraa hin hojjedhu, garuu ishee of biratti fiduu waan hin barbaanneef bakka biraa argee fi achi akka isheen hojjetachuuf sirriitti bakka bareedaa waan ta'eef achi ishee fide malee ani garuu alarraa hin jiru jettee yeroo isheen sagalee keessuu fi innis sagalee ishee yeroo natti dabarsu anis hin sobdii jedheen sagalee isheen duraan naaf ergiteettu gara isaatti erguun arabni naaf ta'uu diddee manaa baheen alaa hojjetachaa jira jettee yeroo isheen natti himte sagaleen tokko lamaan karaa miisenjerii waan jiruuf anis abbaa manaa ishee yookaan jaalallee isheetti erge isheen ensi sobdii garuu duraan akkana jettee jechuun sagalee ishee ragaa waliin yeroon erguu fi innis baay'ee tokko ishee xaare hin sobda jechuun bilookkii ishee godhee ani egaa amma karaa naa bahee mitiire halkaniif guyyaa isa waliin haasa'uu yoo fedhellee viidiyoo qaama qullaa waraabii naaf ergi yoo inni jedhu waraabii erguu fi akka malee anis isa jaaladha innis na jaalata. Anis ishee bilookkii godhee biyya kana keessatti yeroon bilookkii isheetti godhu maadaamii kootti daawwalte maaf bilookkii na goote mucittiin maal taate jechuun boossee maraattee maadaamii isheetiin bakka sana
geessi jettee bakka ani hojjedhuuf bakka isheen hojjettu jarri tokko waan ta'aniif isheenis yeroo gabaabaa keessatti uftee maal taate jettee yeroo na gaafattu anis suma homaa tokko hin taane garuu si waliin haasa'uun barbaadu jedhe yeroo isheetti immoo isheenis baay'ee tokko boossee maraattee maadaamii isheetiin gara manaatti na deebisi jettee waan kun akka jiru isheen guutummaa guutuutti beekuu baattus aniif abbaan manaa ishee asiin itti kolfaa yeroo isheen waggaa 9 fixxu ani ufee waggaa 1 fixe mitiire anis naannoo waggaa 4 ergan hojjetadhee booda isheenis gara biyyaatti hin galu jechuun erga abbaa manaa koo akkana bareeduu fi jaalallee koo akkana jaaladhu qarshii koo waggaa hamma kanaa itti ergee mana gaarii ijaarannee erginee na jibbee biyyaa maaliin fuudha jechuun murteeffattee yeroo isheen as teessu anis naannoo waggaa 5 ergan taa'ee booda gara biyyaa galee gaa'ila ajaa'ibaa haganan jedhamne yeroo godhannu isheenis maraattee dhukkuba sammuu godhattee mana hakiimii yeroo deemtu maadaamii ishees gara biyyaatti yookaas gara maatiitti namni biyya arabaatii galee maatii ishee keessa jiru waan jiruuf duraanuu maadaamii ishee sirriitti waan beektuuf itti himtee mucaan keessan akkas akkasii dhibee sammuu godhattee rakkoo maaltu jira jettee yeroo gaafachiiftu anis homaa tokko miti rakkoon hin jiru jechuun abbaa manaa kootiin ergan amansiisee booda maatiin ishees isatti daawwalanii mucaa keenya maaliif akkas goota rabbi irratti siin tolu mucayyoon haada lagattu jettee isheen achi fidde abbaa manarraa fudhattee jechuun na abaaranii akka amantaa isaaniitti halkaniif guyyaa na abaaruun abbaa manaa koo waliin naannoo baatii 5 osoo hin jiraatiin booda baatii 5 ergi waliin jiraanne abbaa manaa koos baay'ee jijjiiramuun yoo feete fuula keetti asiida naqaa yookaas zayitii danfisee sitti naqaati mana kootii bahi jechuun maal akka inni ta'e beekuu baadhus akkuma diinaatti na jibbuun albee fudhatee mana keessa tonni fiiguu obboleessi isaa nutti dhufee maaliif akka ijoollee taatu maaf walloltuu mana kanaa maal rakkattani jechuun yeroo inni gaafatu anis hin beeku jedhee edaa osoo ani hin beekiin jaalalleensa kan duraanii biyya arabaatii galtee mana maatii ishee waan jirtuuf isheenis jaarsummaa itti baastee qabeenya gaafattee waan jirtuuf inni garuu natti dubbatee hin beeku akka isheen galtes nama tokkottis hin dubbatu callisee aaruu na reebuu fi albee fudhatee si ajjeesee si oksaa yaa baalagee anaaf haadha manaa koo adda baaftee osuma jedheeni na arihu anis naannoo baatii 7 ergan ta'ee booda ulfa sirriitti akka hin ta'e innis waan beekuuf ulfa kana ofirraa baasii yookaan waliin si ajjeesa roonni jedhu anis lubbuu koo fudhee mucaa koo waliin akka nan ajjeefneef gara maatii kootti deeme qarshii durumaaniyyuu baay'ee irratti waa hin ergeeruuf qarshii sin gaafanne callisee mana maatii koo deeme innis gara jaarsaa maatii isheetti ergatee araara godhatee maatii waliin walitti araaramanii sargii ajaa'ib jedhamu kan koo kan caalu biyyittii kan raasu makiinaa fardeen akka aadaa oromootti waan tokko osoo nafin ergi fidanii booda isheenis ergi heerumtee sammuu ishee kan duraan biyya namaatti maraate erga fayyitee booda qabeenya ishee mana ishee anis naannoo baatii 7 yookaan hanga 8 waliin keessa jiraadhira waan ta'eef manni akkana Itoophiyaa keessatti ijaarama jedhee yoo isinitti hime en sobdaa jechuu waan dandeessaniif mana isheen abbaa manaa ishee waliin ijaarte yoo mancallise seenaa mana ishee himuu dhiise isiniif wayya malee ijoolleen biyya arabaa jirtan waa'ee mana ishee yookaan suuraa mana ishee anuu waan hin qabuuf osoo fidee biyya Ameerikaa biyyuma arabaatti turte jechuu waan dandeessaniif qabeenya ani gammadee hamma kana itti jiraadha jedhee naannoo 8 caalaa qabeenya koo kan duraan na harka jiru qarshii koo waliin abee yeroon achii bahu anis galanni kan rabbiiti mucaa durbaa tokko ergan godhee booda ammas maatii kootti kennee gubata kana arguun barbaadu ishees arguun barbaadu jedhee imala koo gara biyya arabaatti ergan taasisee booda isheen garuu haadha ijoollee 2 ergi taatee amma reefu daawwaltee na arrabsuu na jeebba'uu yaa ishee abbaa manaa waliin adda nama baaftu yaa ishee akkana taatu jechuun suuraa koo mataan gadi galabbattee yeroo baay'ee waan na gadhiiftuuf namoonni baay'een akka naannoo keenyaatti biyya biraa yoo ta'e malee yoo naannoo keenyatti heerume ati gantuudha intala abaluuf ilma abaluu ishee adda baastee yaa ishee nama akkana gootu jechuun naannoon keenya sirriitti waan na beekuuf anis naannoo keenyatti heerumuu miti biyya keenyatti iyyuu deebi'ee galuu waan hin barbaanneef
garuu isheen suuraa koo silkii abbaa manaa ishee keessa waan jiruuf viidiyoos duraan isa walii yeroon biyya Arabaa jiru ergaa fi waan hin tureef isheen garuu silkii isaa irraa fuutee viidiyoo koo achi dabarfachuun qullaa qulqulluu akka aladhe natti ergitee yaa salphoo abbaa manaa koo waliin adda na baaftee biyya Arabaa keessatti nama raachite qarshii miiliyoona 2 yoo erguu baatte amma viidiyoo kee gadi baasa jechuun anaanis na salphisu yeroo isheen akkasnaan jettu ani har'a haadha mucaati mucaanan qaba mucaan koo boru yoo guddatte viidiyoo sana yoo argite maal akkanaan jettu waan hin beekneef qarshii biyya kana keessatti walitti qabadhe osoon waggaa meeqa hojjedheeyyuu miiliyoona 2 fiduu waan hin dandeenyeef haga 700 yookaan 8 siifan kenna hadaraa viidiyoo koo gadi hin baasiin jedhe yeroo ishee kadhu yaanis gonkumaa waan kun hin ta'u qarshii miiliyoona 2 as natti hin dubbatiin jettee yeroo isheen natti maraattu anis abbaa manaa ishee duraan bilookkii na godhee jiru deemee silkii biraatiin itti daawwalee itti boohee maraadhee ati abbaa mucaa kootii maaliif akkas na gochisiifta viidiyoo sana silkii ishee keessaa haqi yeroon jedhu dhimma keetii mucaan akkan koo taateyyuu ibba sirritti si shakka yookaas hankoo miti jechuun yeroo inni natti dubbatu anis aarii lammaffaanatti ta'ee maal godhe yaa rabbii koo badiin koo maalii qormaanni hammi kun jedhee osoo hin boohu guyyaa tokko uftee obboleettiin ishee biyya kana waan jirtuuf viidiyoon kee na bira jira jechuun yeroo isheen natti ergitu teelegiraam irratti deemii ilaalladhu yookaan kan obboleettiin koo jette ergii fi jette yeroo na gaafattu anis maal gochuu qabare qarshii 500 obboleettii ishee ergee booda lammaffaa waa'ee viidiyoo kanaa natti hin dubbatinaa jedhee ammas qarshii hafe fiddu malee jechuun na gaafachaa waan jiraniif mee isin maal naan jettu viidiyoon koo haaboomoo qarshii kana tokko lamaan hojjedhee ofirraa kaffalamoo maatiin koo warra guddaa waan ta'aniif ijoollee ani amma godhe mucaan koo bor waan guddattuuf maatiin kiyya harka qalleeyyii haa ta'an malee warra guddaa warra beekamnu waan taaneef viidiyoon kun gaafa gadi bahe maatiin koo guutummaatti waan salphataniif ani maal gochuu akkan qabu meenatti himaa qarshii 500 ergan kennee booda ammas kuniin gahuu naan jettee waan jirtuuf maal akkan gochuu qabu qarshii dabalee erguumoo viidiyoo sana haa baastu jettumoo nama jaarsummaan itti erge tokkollee hin jiru waan ta'eef namoota baay'ee gurguddaa itti ergee waan hin jiruuf mee maal akkan gochuu qabu yaada keessan naaf qoodaa ana obboleettii keessan akkuma keessan jijjiiramuuf biyyaa bahee booda gore hiriyaa koo galee amma garuu natti galagalee wanti hundi na cinqaa waan jiruuf badii koo hundumaa waan hin beekuuf maal akkasinnaan jette koomentii irratti naaf hiraa yaada keessan barbaada galatoomatti obboleettiin keenya. Viidiyoo kana tarii haga dhumaatti yoo dhaggeeffattan yaada keessan qooduuf hin dagatina eessa akka isheen kaatee fi maal akka isheen goote yaada ishee agartanii yookaan dhageessanii jirta waan ta'eef yeroo tokko nama tokko bifa isaa ilaalle yookaan bareeda isaa ilaalle waa hedduu murteessuu dandeenya tarii bifa isaa yoo ilaalle keessi isaa badaa ta'uu danda'a namni bifa bareedeef keessa bareeduu dhiisuu danda'a abbaa manaa tokko yookaas jaalalli namaa ergi namni ta'ee booda deemni irraa fudhachuun booda salphina hin habu namaanis arrafamuun hin jira haa ta'u malee yoo nama arrafamuu baanneeyyuu tarii nuti jaalalli isaatiis gadi ta'uu dandeenya sababiinsa tarii isheen nama isaaf yaaddu nama jireenya isaa fooyyessuu dandeessu nama isa guddiftu nama yeroo haasa'an jireenya isaa haasoftu akkas ta'uu dandeessi nuti immoo isa biratti nama baalagee haasa'u yookaas immoo nama jireenyaaf hin taane nama akkasii ta'uu dandeenya walumaa galatti filannoon keessan nama kaa'imaa yookaas jaalallee hin qabne ta'uu qaba irra baay'een keenya dhugumatti nama bareedaa hin filatama bareedaan addunyaa kanarratti eessattuu hin filatama garuu dhiirri bareedes bareeduu baates dhugaa dubbachuuf ani akka yaada kootti dhiira kaayyoo qabu irra filadha shamarri baay'een garuu bareedina isaa ilaalanii namoonni karaatti hafan baay'eetu jiru mucayyoon kun bareedinni isaa tokkoffaa ijaa ta'eef deemtee isa filatte qabeenya isaa yookaas immoo haala ilaalcha isaa hin filanne kan isheen filatte bareeda isaa qofaadha harallee ta'e boru inni garuu kan ishee ta'uu hin dandeenye booda irratti kanuma jaartii isaa jalqabaa ta'e sababiin isaa waan ishee jaalatee jiruuf ka jalqabaa waan jaalateef ishee kana dhiisuun yeroo dheeraa itti fudhachuu hin danda'u maaliif har'a fakkeenyaaf dhiira tokko abbaa
abbaa qabeenyaa filachuu dandeenya, bareeda filachuu dandeenya. Ani akka kootti dhugaa dubbachuuf caammayyuu xaragee haa jiraatu, fedhu kasalallee gurguree haa jiraatu, irri yoo amala qabeessa ta'e yookaas immoo dhiira si jaalatu yoo ta'e dubartiin tokko kabajaan jiraatti. Fakkeenyaaf biyya Arabaa kana keessatti namni waggaa 5-6 gara biyyaa galu jira jedhee hin yaadu. Tarii waggaa 2 waggaa 3-4 inuma galta gara biyyaatti. Irra jaalaan keenya namoota waggaa 8-9 aga 12-13 kataaya. Haa ta'u malee gaafa gara biyyaatti galtu abbaan manaa kee gaarii miti yoo ta'e si hifachuu jira, kana go'i sana go'i jira. Fakkeenyaaf biyya namaa kana keessatti sammuun kee umeera, dugdi kee umeera, miilli kee hin jiru. Fakkeenyaaf har'a gaafa mana Arabaa kana keessaa hojjennu nyaata gaariin jiraateef osoo hin taane, rafiitii gaarii jiraateef osoo hin taane, halkanii guyyaa waan deemnuuf hirribnis nu jalaa badee, jiruuf jireenya nu jalaa badee, joonjofnee deemu jirra. Kanaaf gaafa gara biyyaa galtu ka itti boqottu, ka abbaa manaa gaarii siif ta'u, maa waan fedhe hojjete sin jiraachisiin. Dhugaa dubbachuuf namoonni baay'een ofii isaanii mana ijaaranii itti gashanii ka cinqiitiin jiraatan baay'ee isaatu jira. Kanaafuu filannoon keessan nama bareedaa yookaas immoo nama qabeenya qabu osoo hin taane amala qabeessa isiniif haa ta'u. Maaliif yoo amala inni qabaate qabeenyuma biyya Arabaatii qabdu kanayyuu kan itti jiraachuu dandeessu yoo inni amala qabaatedha jechuudha. Yoo inni amala hin qabaanne itti jiraachuu hin dandeessu. Kanaaf obboleettii keenyaan akka nama tokkotti yaada qooduu fi barbaadu. Tokkoffaa badiin kee hiriyaa kee ka biyyaatti si fiddee sitti rakkattee qarshii ishee hundumaa sitti baaftee ati jijjiiramii nama ta'e jettee si fiddee ati immoo deebitee abbaa manaa ishee sababii inni bareeda ta'e inumaayyuu kan isheen dhukkubsattee filaashii yookaan kilooroksiin fuulatti nammee mana kiimitoo isheen ciiftu abbaa manaa koo yoo daawwale ati immoo irraa kaasee kan isheen siin jettee lakkoofsa isaa sitti laatte ati immoo jala galagaltee hattee badiin kenne tokkoffaan kana. Inni lammaffaan immoo erga abbaa manaa ishee irraa fudhattee viidiyoo kee ergitee fi viidiyoo gaafa namaa ergitan tokkoffaan waan sinitti himu keessa yoo dhugaa dubbachuuf yoo ta'e viidiyoo namaa erguun dogoggora guddaadha. Gaafa viidiyoo keessan namaa ergitan itti yaaduu qabdanii namni kun qarshiif akka isin gaafatu yookaas immoo amma fakkeenyaaf abbaan manaa tokko biyya keessa taa'ee viidiyoo keenyaaf ergi ani si malee nama biraa haqee hin beeku, ani si malee akkasii yoo isiniin jee namni sun deebi'ee qarshii guddaa akka isin gaafatu boodatti kun homaa takkallee shakkii hin qabu. Maaliif har'a qarshii si gaafachuuf malee dubartii sirra miiliyoona meeqa kam kaafilate yookaas akkam ka bareeddu ka akkam of eeggatee si caala har'a uni kushinaa Arabaa keessa of eeguu yookaas of bareechuu, uffata haaraa jijjiiruu, mataa jijjiiruu, wiigii hidhachuu kana godhachuu osoo hin taane har'a akkam goona mana eessaan ijaarraa haadha koo maal gargaaraa mana koo keessa maaltu hafe unuun kanatu sammuu nu fite. Isaan garuu ka ishee humna isheetiin jirtu ishee akkasii jaalachaa jiru ishee akkasii wajii laayivii isaanii dabarfatu waan ta'eef kanaafuu inni sobeetu malee yookaas dubartii abee yookaas immoo fedhii isaa viidiyoo kee ilaalee fixachuu osoo hin taane boodatti qarshii akkasii gaafatu homaata akka shakkii hin qabu jechuudha. Obboleettiin keenya lammaffaan dogoggorri kee isa kana. Sadaffaan immoo waa'ee mucaa kee immoo mucaan kan saatii inni immoo kan kooyyuu miti narraa deeminaan jeka jettetti mucaan kee siifaa guddattu manuma haadha keetti waan ta'eef inni itti aanu viidiyoo sababa viidiyoo 500 kennee jira. Isaan garuu miiliyoona 2 jette ka jettetti qarshii kee dabaltee hin ergin aamsa kooti. Maaliif mucayyoon qarshii sirraa nyaachuu mi'eeffatte waan ta'eef osoo ati miiliyoona 3-4 ergite isumaa si doorsisti jechuudha. Viidiyoo kee isaan gadhiisan torbee takka lama caalaa miidiyaarra hin deemu. An dhugaa dubbachuuf kanuma sitti hima. Maaliif qarshii keetti hafuu siif wayya. Fakkeenyaaf 500 kana laattee 500 sana osoo iftee baay'ee gaarii ture. Maaliif siin iftu jechuudha mucayyooni. Qarshii takka namni si mi'eeffannaan ittuma si doorsisa. Ati as jirta amma fakkeenyaaf viidiyoon kee obboleettii ishee bira jira, ishee biras jira, silkii abbaa manaa ishee keessas jira. Kanaafuu isa kan bittee isa kan dhiista namni baay'ee waan ta'eef kanaaf viidiyoon kee guutummaa telegiraam irraa gadhiifame, feesbuuk irraa gadhiifame maalii ta'e maqaa isaa hin dhahin haa gadhiifamu. An kanuma tarii maaliif haa gadhiifamu jettaa ati dubartii miti maalii miti jechuu dandeessanii takka mi'eeffatteetti waan ta'eefidha. Namoota baay'ee gartanii jirtanii birriirraa nyaataniitu booddee immoo viidiyoo ijoollee gadhiisu jechuudha. Kunillee akkanuma booddee irratti gadhiisuu dandeessi waan ta'eef qarshii 500 amma laatte hin gahaa birrii waan takka hin ergiini ofirraa bilookii go'i dhiisi. Isheellee obboleettii isheerree ofirraa bilookii go'i hojii kee hojjetadhu. Viidiyoon kee gaafa gadi ba'e homaa takka haganatti maraachuu of ajjeesaa akkanan ta'a maalii ta'a maatiin koo guddaadha warra guddaa keessaa fakkeenyaaf gaafa viidiyoo of waraabuu kaanu
nama akkamii keessa alannee nama akkamiiti viidiyoon koo bor miidiyaa irra baha hin salphadha yoo akkas dura yaaduudha malee ergi gadi bahee yookaas immoo ergi namatti ergitee kaatee booda ani maatiin koo guddaadha ani warra guddaadha ani warra akkasiiti viidiyoon kiyya gadi baana hin salphachuun gaafa namatti ergame yookaas immoo gaafa silkii of jala kaanii viidiyoo waraaban gaafa sana jechuudha salphinni har'a miti jechuudha kanaafuu dhiistee waan hundumaa itti dhiiftee qarshii erguu dhiiftee jara lamaan bilookkii ofirraa goote hojii kee hojjetachuuf furmaata tarii maaliif akkas jettaa viidiyoon ishee haabumaaf jetta jechuu dandeessanii odoo goggora dhiifama isiniin jechuu barbaada maaliif mucayyoon irraa hafuu waan hin barbaanneef akkana jedhe malee qarshii osoo ergite viidiyoo sun gadi bahuu dhiisee anaaf irra filatamaadha garuu immoo namni Itoophiyaa keessa taa'ee har'a birrii takkayyuu bakkaatti fiduu dhabeerraa akka ta'an ta'eef miiliyaa tokko yookaas immoo 100,000 150 itti ergiteef viidiyoo kee gadi baasu hin dhiisu jechuudha qarshii kee takka illee ittiin ergiin dhaamsa kooti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya yaada isinitti dhufe qooduu fi hin dagatina maal akka isheen gochuun qabdu viidiyoon sun gadi haa bahumoo bahuu haa dhiisumoo qarshii miiliyaa 2 haalaattumoo amma 1,500 laatte miiliyaa tokkoo fi 1,500 hafa jechuudha kanaafuu jajjabeessa akka isheen birrii hin ergine akka gootanii baay'ee gaarii jedhee yaada maaliif namni miiliyaa tokko kennee miiliyaa tokkoof 200 namni kennee viidiyoon isaa gadi bahiru hin jira maaliif amaluma ilma namaati jechuudha namni irraa sirraa nyaatee boorsi nyaata qarshiin sun ilma waan ta'eef umurii isaa guutuutti si doorsisa ittiin bakka si daldalata jechuudha birriin ji'a galaa fi viidiyoo sana si doorsisa kanaafuu warreen fakkaattonni akka ishee tarii viidiyoo nama biraa qabda yoo jiraattan namatti hin ergina namni sun viidiyoon kee bira jira miti qarshii keessanitti hafaa qarshii keessan kaawwadhan dhaamsa kooti dhugaa dubbachuuf ijoolleen akkasii hedduu gara nama nyaatanii maaliif namoonni viidiyoo namatti erguun hafee jira garuu ijoolleen keenya baay'een ammallee faashinii gootanii namatti erguu jirtanii kuni kolfa dhugaa dubbachuuf bor ijoollee godhachuu jira abbaa manaa godhachuu jira si ceephaa miidiyaa fayyadamti ijoolleen kee gaafa alattu haati koo akkasii abbaan koo akkasii viidiyoon isaanii akkas deemaa jira ijoolleen isaan mataatti cabdii isaan salphatti waan ta'eef osoo of waraabuu istanii baay'ee gaariidha namni si fuudhuu viidiyoo ilaalee sin fuudhu inumaayyuu viidiyoo kee ilaaleen si jibba malee sin fuudhu jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya bakka dogoggoreetti ifama jecha yuutuubiin akkuma isiniin jedhe baay'ee kufaa jira yoo dandeessan laayikii gochuu hin dagatina warreen seenaa keessaniif jettanii mucayyeen tokko kaleessallee maaliif naaf maxxansuu diddee seenaa kiyyatti seenaan keessan baay'ee ijoollee baay'ee na bira jira garuu maalirraa akkan ture hin beektu waan ta'eef amma deebi'ee jira galata rabbii baay'een keessan illee kan naa gammaddan illee hin jirtu isinillee hedduu naaf galatoomaa dhugaa dubbachuuf ijoollee baay'een keessan illee keessa raftanii kan boossan illee ni jirtanii ati dhuguma oolte akkasii kajaajatan illee ni jirtanii warnatti dhiyaatan illee warnatti dhiyaatan illee hedduu galatoomaa isiniin jechuu barbaada dhugaa dubbachuuf akkanatti miti rabbiin kun waa hundaa keessatti nu eega nutu hin beeku malee baay'een keessan immoo ati qaxaroon qaba jettee guyyaa qaxaroo sana akkam goote kajettanis ni jirtanii ani viidiyoo haga dhumaatti dhaggeeffattan isintu malee dubbadhee ture gaafuma qaxaroo sana dhageessan ganama isaa jaartiin afaan ishee hiikkattee isiniin jedheera jaartiin dubbattee ishee mitanna kuffisee ofii kokkufee jettee jirti maaliif baay'een keessan deebii viidiyoo hojjedhu malee nuun galle kajettan ni jirta waan ta'eef viidiyoo tokkumara odeessaa oolurra isuma haga xumuraatti yoo dhaggeeffattan maal akkan jedhe achi keessa argattu jechuudha warreen dhaggeeffanne viidiyoo sana haga dhumaatti dhaggeeffadha achuma keessa jira galatooma.